biyyaa biyya handhuura koo biyya abbaa kiyya Oromiyaa biyya dardarranii hayyuuf ogeessota biyya manguddoota biyya gootowwanii yaabbatuudhan fardaa gootowwan gootota haadha daa'immanii biyya shamarran asheeta qacalee lookoo mammagaallee babbareedduu akka mahbuubaa bilillee Oromiyaa dachii kee bal'isee tolchee walqixxeessee haalaan qananiisee dirree fi bosonaan badhee fi sulula angaaraaf tulluun marsee madda burqisiisee laggeen guguddaa fi haroo keessa yaasee magariisa godhee bonaagonna jiisee bareechee miidhagsee waa sittiin qusannee hunda si arjoome jannata dachiirraa fakkeessee si uume Oromiyaa. Biyyoo biyya tiyyaa biyya handhuura koo biyya abbaa kiyyaa Oromiyaa bal'oo haadha uummata guddaa caayaa saba bal'aa mallattoon kee odaa afaan Oromoo afaan saba kiyyaa baay'inni jechootaa cirracha bishaanii loqoda mi'aawaa dureessa afaanii hawwataa miidhagaa aadaa babbareedaa biyyoo biyya tiyyaa Oromiyaa seenaa boonsaa qabda. Dimokiraasii haqaa kanamuu fuu qixaa kawaa nama miine addunyaa guutuudhaaf eegala jalqabaa fakkii kattiin taane tumaa seera gadaa duudhaa aadaa foodaa seeraa feera gaarii sirna hangafa hundaa qabna kattiin bullu. Sirna abbaa gadaa nuti Oromoon yaa kan uumte hoo mootii dachiif samii yaa waaqa gurraachaa yaa waaqa nanu godhi jechaa waan feenu gaafachaa cuubbannee ooda baafachaa safuu irraa lagannee waa hunda irraa argachaa waaqaan bulla irreeffachaa birraan yoo bari'u uffata aadaatiin bareennee miidhagnee naannoo Oromiyaa kutaa maraa baanee bushooftuu wal geennee jiidha harka qabannee horaarsa deebuunee roobaa nagaa gadaan kuufa gabbin bara hormaataa ka guddinnaa ka dagaaginnaa bara gammachuu ka badhaadhinnaa balaa hamaa dhibee akka malee nurraa qabi nurraa kaasi alaamanaan sa'aa namaan maatiiwaatiin margaa citaan dhakaa mukaan nu daraarsi biyya teenya nagaa nuun godhe ka baranaan nu geesse ka dhufuun nuun ga'i jennee sirna guunnee raawwannee ayyaana irreechaa gammachuun kabajnee akka aadaa keenyaa dhiichisnee ragannee sirbinee taphannee haalaan gammannee galata yaa waa galata kee jenne galata galchine galla eebba fuune dubartiin Oromoo siinqee harka qabattee roobaa nagaa jettee malkaatti yoo baate siinqee kiyya lootii qabadhee rabbii kiyya mootii kadhadhee roobaan galadhe horatti bahee ka irreessaa anirreen qabu itti dhiheessaa na milkeessaa jettee yoo faarsite irraan dhabdu waan feete gaafatte waaqni gurraachaa ni milkeessaa kananiisee isii badhaasa dubartiin Oromoo callee caanceessitee ateetee facaaftee firfirsitee jiidha aftee daa'imaa dhadhaan mi'eessitee buna qalaa gootee aarsitee urgeessitee dhibaayyuu baastee daraaraa dhandhamsiistee waan dhabde hin qabdu mooticha kadhatte inumaayyuu dubartiin Oromoo siinqee harka qabatte wal diddaa wal dhabbii walitti bu'iinsa lolatu dhaabbata nagayatu bu'a yoo isiin jidduu buute. Lalistuu biyya too biyya abbaa kiyyaa badhaatuu qabeenya uumamaa qananiituu biyya Oromiyaa jiituu biyya deemaa bunaa fi midhaanii bineensa bosonaa beeladaa loowwanii biyya too badhaatuu qananiituu hundaa biyya kuduraa muduraa dureettii albuudaa haara baafachuudhaaf yoo yeroo boqonnaa iddootti bohaaran bakka bashannanaa rabbiin nu badhaase bakka hedduu qabna hawwataa miidhagaa uumaa ajaa'ibu. Bakka hedduu jira lafti seenaa qabu burqaa madda walaabuu holqa soofuu marii dirree sheek Huseenii masaraa abbaa jifaarii riiraa saannatee diinshoo awaash subbaa bineensa bosonaa daadimoos billaambaas cilaaloo laajjoo gaara abbaa seenaa qilleensa nyaata malee quubsu fudhachaa dheebootan bishaan qulqulluu taliila zamzama unaa habbuuqqachaa dooniin irra deemuuf yoo fedhanis daakuuf. Bishaan danfaa uumaa yoo barbaadan owwaa fedhan qabbanaayaa dhiqachaa lolaachaa wancii baabugaayyaa horaa fi kurriiftuu haroo dumaal haroo dambal calalaqaa bishooftuu sodaree laangaannoo baatuu leephis amboo fi baabbile abiyaataa shaalaa finfinnee walisoo taltaalle haroon haramaayaa har'a goggogulle bineensota bosonaa bakkayyuu mul'atu jaldeessa qamalee weennii mukarraa mukatti utaalee taphatu arbaa fi santawwaa illeettii kuruphee leencaa fi qeerreensaa.
Qocaa amaa guutaa booyyee fi karkarroo borofaaf gadamsa. Waraabo dabbasoo jeedala saddiido. Zeebraan illee jira yookiin hardiido. Daggala bosonaa mukkeen gosa gosaa dhaddacha laaftoo odaa fi birbirsa. Bakkanniisa heexoo gattiraa hin dheensa adaamii shookaa leemmanii shimala harooreessa. Ejirsaa fiqiltuu kombolchaa waddeessa. Yoo allaattis ta'ee simbirroo gosa gosaa daakkiyyee gogorrii sololiyaa risa. Andarii mogugee cirrii fi girrisa. Simbirroo halkanii shurrubbee farraageessa. Kiilolee cuquliisa. Laggeen keenya guguddaa Oromiyaa keessa yaa'u bakka hunda. Soorii fi waakannaa fincaa galgal gibee hawaas guttiin gabbaa gannaalee fi yuwaabe. Diimaa laga roobii togonaa yaadootii baamoo fi kataarii mormor weebiraamisi dhedheessaa mogori. Burqaa dinagdeetii ka biyya misoomsu ka biyya duroomsee hiyyummaarraa baasu. Itti fayyadamu. Shawaa roobicha affaa roobi. Hamuusiit kamiseedha. Baatiinis baate. Waldiyaanis walgayaadha. Qaarruyyee miti qaarruyyee. Socho'iin isaatu daddaa isa shaggooyye. Haa jedhan afaarsa naasir bangoon kumaa. Aadaa ormaa miti irrii kun keenyuma. Lookoo magaal dammaa askootti magaallo. Wallee oromooti sirba aadaa walloo. Guddina aadaa fi afaan saba tokkootiif artiin ga'een inni qabu hedduu murteessaa ta'uun isaa ifa gala. Artiin aadaa fi afaan saba tokkoo ifatti baasa, eenyummaa mul'isa, afaan guddisa, aadaa dagaagsa, beekamtummaa argamsiisa. Nuti Oromoon aadaa babbareeda miidhagaa ka fuudhaa heerumaa ka ayyaana waggaa ka nyaataa dhugaatii ka sirbaa ka uffannaa kan biraatis hedduu aadaa boonsaa qabna. Artistoonni Oromoo ogummaa artii adda addaa irratti bobba'anis akkaataa ogummaa isaaniitiin ka suuraa kaasuudhaan taphataa yookiin aktariin qoosa yookiin baacuudhaan do'ii gaggabaabaa fi diraamaa dheeraadhaan ta'anii dhaabbatanii ciisanii gangalatanii kufanii ka'anii deemanii socho'anii boo'anii gaddisiisanii kolfanii gammachiisanii dinqisiisaa ajaa'ibsiisaa ta'anii fakkaatanii gahee isaanii qufsaa taphatanii bohaarsaa gammachiisaa aadaaf afaan saba isaanii calaqqisaa rakkoo hawaasichaa ibsaa furmaata labsaa hawaasa dammaqsu hawaasa barsiisu